akkaataan irraa fannee nuuf himita. Eegi yaabaate si mudatte tag. Mudannoon erga biyyaa ba'e na mudatte takka yoo jiraatte. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirta hiikoo koo isa koo. Mudannoon hanga biyyaa ba'e na mudatte ta hin daganne yoo jiraatte. Ani dhufee jechuudha. Gaafa biyyaa dhufu jaartii dullattii wayiirra dhufe. Jaartii dullattii wayii osoo biyyumaa hin dhufin jechuudha. Biyyaa dhufee biyya kana keessa seenee namittiin na xalabattee daftee natti hin dhiyaanne harka dallaalaa keessa ture. Dallaalli kun hindiidha. Mana kophaatti qabaa. Abaaboo afur guutaa gaasha. Mana kophaatti qabaa. Jiraan. Ansi bilooksi godhe ennu bilooksi jalaa si baasee godhe. Mana kophaatti qabaa. Mana kophaatti qabu san achitti ijoollee yeroo warri ajajate itti hin dhufne. Warri ajajate xalabate itti hin dhufne isa bira galti ijoolleen. Zeegaan kamuu jechuun. Anama gaafa biyyarraa dhufu. Dhiirsa badaa miidhaa ol jedhanii ija keessa laalanii. Bara waan biyyarraa haasayanii bar oduu biyyarraa garaa jiru. Waan biyyaa haasawu biyya biyyaa deemtu. Dadhabe hin ja'anii. Ol jedhanii ija keessa laalanii. Hujii yoo hojjetu dadhabe hin jettu. Nyaata yoo si kennan waan akka lafatti hin dhiisinii. Maaliifuu ganaa yeroo nyaata si kennan san diqoorraa nyaattee hambifte gaafa kaan waan achii gadii sii fidanii. Bakka sa'aatii ganama obboroo subii sa'aa 12 ka'anii waan akkasiitiin na keessa jira. Anamma dhufee yoo dhufee adee biirootti bu'ee biiroo bu'eetii yoo namittiin jiranitti hin dhufne daasiin tasaafarteertu waan dhufe. Biirota bu'ee magalgala galiin jedhanii namichi dallaalaa kun fuudhee nuun gale. Intaloon takka na bira jirti guraageedha isiin. Anafaan Amaariffaa yeroo sanitti aawoodhaa fi yellemii qofa beeka. Dabalaa rabbi natti hin beeku. Baareen jedha Sooriyaa yeroo san Sooriyaa ni jirti. Sooriyaa waggaa sadii hojjatteetiin Sooriyaa lola kaasuuf taanaan biyya galtee biyyarraa koyyate dhufte. Sooriyaan amma buqqaatee akka nararraate tun dura nama akka warra mara jira. Raaganatti amma achitti waan na gaafataa isiin xiyyaataan ol gale anlaal mataa kiyya akka eerpoortii gadi bu'een warrumachi biiroo keessa hojjetu kan hayyuu an beeku dhiirsaaniitii si'a. Akka eerpoortii gabaa xiyyaara keessaa gannu naqanii akkasiin biiroo nu naqaniin. Aniin diya mataa kiyya akkana lafa gawwaraan garaa jalaan ol laalu malee ija san akkana ol hin qabadhu akkana malee akkanuma deemaddise. Achi akka sanatti achi taa'aa oleeti gawaata akka nutti hin kennine kana fuudhaniiti mana dallaala dallaaltichaa fuudhii galiin jedhanii. Anaaf mucattii kana fuudhee nuun gale. Sillaan kaantunniini nama sadii mana keessa jira. Adaa ijoolleen duraanii iyyuu mana keessa jira. Anamma sillaan kaatanii maal se'a? Madaamii namichi lama fuudhee mana keessaa qaba. Jaraaf nu fidaa jira se'a. Namicha kan abbaa manaa se'a. Malee dallaalan se'u ba'e. Aganaa ganamtii ilaal afaan Amaariffaatii hin beeku. Mucattii na bira deddeetan hawaasa kan walitti hin dubbannu. Jannee wal bira tataa'u malee. Aniin tiyeeja kana nyeef walit gaggole hawaasa kan walitti dubbadhu. Isiin tiyeeja garaanii beekti taachii xalawu jetteet hin jette. Biirotti illee itti himanii jiranii. Ijoollee afaan Amaariffaatiin taachii galte uffatatti ofii ni qabdi. Anammoo uffata iyyuu hin qabu. Uffata achi iyyuu itti kennan maal godhu uffata itti kennan aramni uffata akkana dafaggajjisiti aramni uffata akkana boondaan darbiti. Maal godhu uffata itti kenni kan jedhani mataa dhamaasani naannaa gisee biyyaa jechuudha. Uffata maaliin dhufe gurtii lama kootii lamaa fi tisheertii lama bas waan biraan qabuwaan. Maali hagas qabaa miti us jedhi shaanta gatee dhufe yaadin hagas qabda duraanuu jetti. Shiita takkitti dhaan biyyaa baatee kaateeti. Agana dammaa jiru.
Wallahi, agar ada cinti mana kau sama, ni dofne ya romne jenne. Isinti apa nama nafat ini cinti mana jiran ya? Dabo ru ada mana nama cinti galtani, bultani, gratani, ganama. Aci asda cintani mujatih mana apa nama nafat ini? Apa nama nafat wain bekare? Olgal leta isinti atau olgal teh jette? Cinti berarti jolo jette pada tivi fullette. Ikacu dia marti isin shawri galarti. Amma namichi io an olga lugana eta angunya chula keta koeti warri koeti jolen koeti mekani keta adi furdata ninja chula kisi toko o isani persin gudan kumbira jira kille fil pri kana ta ajaiba tana godani wonno gubai rada jolle fi ta jira inya ta mana kesa goda jede ne ada jolle aja jena michi Hati tiga fadi tiga tamu tu garap tu garap kap dire tak gizi biya gizi niat asin ni kan nallah infit enam besi nafit asam tu nak hisah kiram itu le. Dira kat kaya kan, insyaallah. Angga mujat tin syahori di kat temal gote bahtu kan nallah inu makan kiram ni. Inu makan kiram. Jitu tu sampai tu dia apa kiram fadi? Allah infit over bahtu kah? Yo fit ini mal lah yo infit ini yo infit ini nyata sih kan angkara segala bahkan gak didik kesa sih kan nani garang kan kewalid gak sih coba ni mi dam ta santuna kesa jira ayah aku kan galsi jadi ni galsi jadi ni galsi jadi ni ijo lengku ni numan kolfan kamana kesa jira nami cila ni kol ana man nak kolfan sila mahal imna kolfan hilim gak hilim gak hilim gak kille hana luwala kahit eh kille hana wala kahit eh Fita di skill dia silaiu fita kata fita telah kai. Kubusi kana sadi butuh fita tak kau cina ama galak yang yatin syawri kesa gabbat. Yatin syawri kesa gabbat yang nalla lani inti nalla pepsi kana merin dalam Thailand. Burcukon nama kau tu. Ani inti nalla rentan nalla lusuk kama kana food dosa tena. Jauh balik kan cipta pun. Yero sangkat do dauman jauh kama kana amiti. Lava olde tira de muyati mufteti muyati ana data inya dole muyati ni beti sila yuno biye bro tore de be mure ta inya dole ni muyati ndi asta tirfi matia ta mana raha te san koko jati ani ndi ashinti beti se achi ka e amma ko tu ka bishan ani ndi a nama badia ra rufe ka joki dan gadi ka tamale gubba gaji ku kana wai be ka daba chun hindi beti ke sagale sa atoko e non ka ka ta kana rabi fa tira bina timbe ku Ingili pamo wanne saadi sanitte ane wanne yere isan nafi mani hinjir tu. Nami cha wash wash yera nami chi. Naje. Muyati amar ma fadi gafju apa nama rifara bin natin beku. Amala luvet. Kahar kara dika dansan ol waraba aci harkat of nage. Kamati tiya dika de aci gabai harkat tiki. Ellem. Mata agat. Oh iya ada pade. Maksalah tadi katakan apa kita bidik apa kita tadi kan dansanya orang kan aku rasa aku nak buat dia kan nanti angka aku bagai jiwa kan awal awal benar ah ya ni apa tu ni apa ni mau yati ni gaji ni ni rane gak nama ti aci dan nama jika ada aku buat abu lehal kan nama mama halitun jadi gak nama ti juicy tak katakan mau bidik boleh wanu nunak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyama jira jirtu kai rof karem baga jira tani sinin jira tan oromo kuta kuda toko aman tidap kuta radan so sinin basim baga jira tani sinin jati jura hati tesan hati fati la hati jala la hati to kumat aja jura kana ti ansu dan jati jura guyang kangko gahe jira wuri hada fati yo merum ta yo mbal ta ta wuri jati tanis guyasan bertangga di ta evi nemen versodo ma yo kana moji aku da toko fa bulin sodo ma erati jati jura jia kana je chuda barakuma la ma abdi dami sadi jia kula to kofa buli soddo maratti hundi kesa no yo narrahi na fina gemi guddan qaban dam sakan koti oromonti yatan kota kuda takka oso amanti da kuta na dawo zun ka osinin basin tab tabi raqabati hanga len chati ti hanga university tiktok itti akana bira da battan ka bajja jara lan singa fadda welcome sinin jada jira afferam tani jirtan hundi kesa ne yo